Hattu firoo. Hattu firoo. Oh no. Hattiitu allaanu. Haadha Mahammad! Haadha Mahammad! Haadha Mahammad! Haadha Mahammad! Ilmaan mana keessatti maali? Maali? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Nagayaami. Fayyaadha. Fayyaa. Maali jirtan? Namoota taa'u jira. Taa'u jirta? Odees. Nagaya kana oduun nagaya. Ayee. Maal sagaleen ta'e akkuma qal'attirree? Lakkii nagayaan qaba. Nagaa qabdi. Haa. Maal taate? Arwaa natti namne. Maal taate? Qaamni kun humna humnatti. Maal dalagaa guddoo har'a? Hello. Nagaa Addisaa. Nagaanni. Maali jirta? Manaan jira. Ee manaan jira Gaaddisaa keenya. Manaan jira yallaa kottu be. Goofiin deema gaa dabdafi. Yallaa kottaa. Eenyu kasaa tana si bilbilu? Saaba kiyyaa gaaddisaa tokkotu na bilbilee haajaa jabduutiin si fedhaati mana jirtaa naan jee ee manaan jiraan jeeni. Dhufuttiin jira naan jee kaamee inshaallah kheyri naa dhufa. Jirtu. Nagaani. Fayyaadha. Nagaa. Akkam. Nagaan. Taa'e taa'e. Alhamdulillah jirtan. Maali jirti? Awwan hojii irra kun. Nagaani. Alhamdulillah as geenye. Ayyee. Akkanaati nagaa qabda. Akkee boo. Alhamdulillah gargaar Awwa maal badde badde boo. Awwa maal banna akkanatti bar qilleensa kanaatu Ayyee. akka namni xiqqaa nu hubachiise Ayyee. akkanaati. Odeessi hojii yoo isaan geesse. Aboo hojii maali hojii osoo irra jiraadhee waan akkanaa hojii irraa beetiin bar. Hay hojii boo gaaddisaan hojii ajaa'ibaa akka argateeti sana dalagu jiru naan jedhanii naa himanii maaltu raasii baase hoo? Aboo qaxaraan hojjisan kaa hojii. Maaltu raasii kuchise yaa gaaddisaa kiyya? Aboo arabaa tanaan hojjisni beektaa migaa uummata arabaa kanaas. Ee uummanni Arabaa kun akkanuma bar kan sirri dalaguuf hin fedhani. Idduma ashitii sirriidha wallahi. Aboo gaaddisaa kiyya dalagaa naan si barbaadaati. Waan takka yaadduun insha Allaati dalagaan ni jirtiiti. Waan hundaafuu waan takka yaaddiin gaaddisaa kiyya. Akkanatti waliif qabuun bareeduudha beektee yaadni ni keenya. Beektee baattiin sina guutamteeti waan mana kiraa firaa kafalus dhabee saniif maallaqa taajimee dhufe siin gaafadhe jee gaadiinee biraan dhabu jee. Uummanni nuun kennineeti. Baatii guyyaa 5 isinii kenna jedhanii hara baatiin waa afuri. Boru kaamee boruu hafeetimee inshaallah yoo boru nu as kennan kaa inshaallah ittiin kan rakkoon qabu anuu kiyyan kafalleeti. Barni hin deebisaa beektee xiqqoo dalagaa seennaanan harkuma irratti hin qabeessuuf akkuma asirraa fuudhe sii deebisa. Daruurii irra naan jan kiraadha. Eegee itti eeguu maal goonaa miti yaa obboleessoo mee maallaqa namaa tokko jira. Ee meef naa qabi boorra. Warraatu kaa kara biyyaa ergu deema maallaqa mee san warraan fuudhee haasa kennaati. Ammoon gizee dalagaa san takkisitti daftee deebista amma kanumaan hin cuccufaati. Aboon hin deebisaan jee arramiif naa qabnaan baantaami siif hin deebisa maallaqa akkumaan sirraa fuudhetti. Inshallah inshallah. Obsitu Ooy. waanuma jabduutu fuula keenya dhaabe. Akkana jaatimee maallaqa gandaa ergu deemu san gizeen baatii fuudheen irra sii guutaatimee waan barbaadu ni kana taafeeti. Hanga maallaqni ni jirallee waan natti fakkaatu. Kaataan warra bilbilee maallaqaan isin ergaa jeeni baatii geesse ni jira waan natti fakkaatu gaameen maalla. Insha Allah akka nama furtutti rabbiinis si furaati rakkataa kana namni irra gizee rakkatee si dhufe yoo furtee akkasuma rabbiinis si furaati arraaf if qabneetuma meeqa maallaqa boruun bakka deebisaati akka itti mee waan karaa manaa jee beektaa waan karaa manaa san laaliiti qopheessiif mee. Eega jettee maaliin godha? Hiigaa moo gaaddisa? Haa dinee. Aboo mee deesi maali jirta? 10,000 fide sitti 10,000. Odii. Oo deesi mee? Aboo. Obsituu tiyya siif haa taatu obsa qabda. Inshaallah. Nama gadda. Awwa gartee. Dimaashiin garaatti hin jabaanne. Awwa dimaashiin duniyaa. 10,000 agaritti wanni godhiiti. Yaa akkana furte kaasis. Rabbi si haa furu. Guyyaa 12 baay'ee tanaa guyyaa 12 bakka seente seeniitiif maallaqa fidii hoottu. Aboon hin fida. Sanii asitti yoon arga sanii asitti hin fidaa waan. Inshaallah rabbi isaa irra. Deemi dhiiree keenya galatooma. Deema deema. Dimaashii galatoomi. Deema deema nageetti. Ati isaa wanni ni siin jee ana hamtuu godhuu deemtaa maallaqa waliin quba qabna akkaan biyya erguu deemu akkaan warraa erguu deemu anuma na hammayeessuu maa rakkattaati. Soobsituu maaliin godhe hiriyyaan tiyya gizee gaa rakkatee fuula kiyya dhaabbate rabbii gaa fuula kiyya Haa dhaabeeti. dalagatuu haa. Dalagaa barni bar duraan dalagaa Hawaa bareedu. keessan jiru. Bar Allaal baatii guyyaa 10 moo 12 baanan san agarteemi warra keenyaaniin erga maallaqni deebi'uun baatiin taniin baanu tan kuno asiimeetiin jira keessan jiru an. Obsituu akkasii meeru gurbaan dhuma tana dalagaa bareedduu dalagaati amma irraa irraa malee inni fidaan irraa dhiisuu namaa cinqiin taatu Dubbiin taane. akkasiiti. Hayi. Ati guyyaan maallaqa ergu san maallaqni mana kanaa yoon jirre mucaan kun yoon finne an keessan jiru. Ni fide ni fida sanii achitti rabbi haara zaquuti inshallah. Du'aa godhi mee du'aa godhi mucaan ganaa dardaraati tatanaa olii ta maallaqa akkana qabdu fuudhee tujjaaruus ni malaati nurraas tujjaaruu ni malaati. Dardarummaan maal faayidaa qabdi? Dardarri dhufee liqii nama gaafatu. Maal faayidaa qaba? Dardarummaan maali? Tanarra dabreet maan anis walitti dhufneeti inshallah yaaddawin ni fida mucaani maallaqaa fi. Amma dabarseen siin jee tanuma tiyya. Amma dubbiin irraa dhis daan naggeeteeti keetiin karaa hojii deemaati. Nageetti. Nageetti. Eenyu? Ana. Seen seen. Ay Dimaashi. Oo. Diinayyo. Ni dhufaa taa'e dalagaa hojii irraan galle ganaadha. Ah dalaga jira. Ay. Akkami ati fayyuma qabda? Nagaa hundumaa jira. Nagaami. Alhamdulillah as geenye jaaba. Ee xiqqoo shaayii takkaan sii dhaaba. Shaayiidha. Ammallee nu ammoo hin dhugalleedha. Lakki rakkoon qabu hanga inni dhufu afaan goggogoo kan teessu. Mallaqaan dalagee isaanii kafalu hin jiru. An dalagaa tamirraan jiraa miti. Yoo rabbi naa jiraachise yoo tan ichumaan laala gisee isiin fuutu san ka'eetiin ichumaa fuudhee kanumaan fuudhu san deebisaaf. Assalaamu alaikum. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Diine. Jirta? Akkam? Nagaani? Jirtu? Alhamdulillah. Jajjabaata. Hayyaani. Akkam si duuba arfeetiin? Hayyee. Hin jirtu. Hayyee. Aboo Taa'e, taa'e, si taa'e. Taa'e, taa'e, sumaan ta'a. Taa'e, taa'e. Hayyee. Akkana adoo. Odeessi. Jirra boo kunoo. Hojii waa seente moo kami hojii takkaan lafa jira jaaniti. Hin seenne eessa jenna? Saahiba kiyyaa kootu nama lamaan fedhanaan jeeti. Isa biraan si keessa kalaas isa bira dalagaan bareedduudha maaliin isumaan jiru. Achi dheexxee dalagatta gaa na ari'aniif kana dhiistee sirtii mudhii ta'e qaqqabdee dalagatta biyyittii biyya namaati biyyi jiruuti ajaa'iba abdaatisi. Akkam nagaa. Bishaan irratti. Bishaan kanaa na qabbeessa. Si obaasuutis? Lakkii wasitti deemee taa'e dadhabdee fi fuuyi Aay. Shaayiin danfuu jirti gaa'ii. Dubaash. Shaayiidha. Shaayii bara mo'am dhuguun. Aboo shaayillee waan eeggadu nin deemaa nin jarjara. Maali gaaddisaa ta'a hawa. Aboo guyyaa isin naa baalan sun nagga jeetiin kaa. Hayyee. Waan sana qabee dhufee jarjaree kanatti yaa dhufee. Hayyee. Sakkanaati. Maal jarjarta suuta fidda? Kunoo fidee jira. Ammallee. Barri hin jarjaruun qabdu silaa. Aboo Rakkoon qabu. Maatii inshaallah. Sakkanaati nin deemaati. Hayyee. Hayyee gaarii isinis rabbi isin haa kennuuti. Hayyee. Jiraadhaa nagatti. Yalla yalla deem. Obsitu kun maallaqa keeti. Maallaqa keetis. Ee baranis isumaan eegu jira. Ayee. Kayetiin itti bilbilee mucaa hawaalaa ergu sanii kaa. Ayee. Warraaf kaayi jaani ammayi. Ayee Allah qophaa'eeti. Amma niin erga. Ittiin bilbila maallaqa. Rabbi nurraa haa guututi. Biyya tana tana dadhabne. Laata sirriin jirra moo akkam isa? Hai. Abba Muhammad, maallaqa sii bikaa fuudhe. Maallaqa maali? Maallaqni kami kanii warraa fi dargajee as kaa'e kaasii fuudhe. Saa haadha mana kiyyaa maal haasofta maallaqni achuma jira ani achi hin seenne sumaatu achii fi achi as deemu jira laal kaa maallaqa sirritti. Duuba anumaa fi ati qofaan mana kana jira. Hi? Jinniin fuudhe maaltu ol seenee fuudhe? Waan addaa haasoftarra waan biraa haasoftaati ija maradhuuti sirri laali maallaqa. Sirrii fi sirrii yoon beeku kan laale kunoo maallaqni hin jiru. Laali gaayyee. Wa ajaa'ibni na qabate. Akkuma si qabate na qabate mee ka'ii laali. Maal haasofta mucaan fideemmi maallaqa jiru irratti deebisiiti fuudhi ka'i fuudhi kaa maallaqa. Sirri yoon irra beekte ol kayaatee fuudhuu maallaqa an dhabeetiin jira mee ol ka'i mee ol ka'i mee oluma ka'i laali. Wa ajaa'ibni na qabate mee us. Ajaa'ibni na qabate. Ajab. Ajab. Saani maal maal jette? Maallaqa warra ergitee killoo taata? Maallaqni inni erga jiru an hanjamaan akkanaan fedhuuti maallaqa deebisi bikkatti hin beeku antiisi. Guyyaa mana keessa si oola. Akkamitti maallaqni bakka dhabama? Ajaa'ibummaa tun takka na qabatte mee us. Nama matattuu mana seene? Hattu maaltu mana seenaa miti na dhiisi an maallaqa bikka keessa keesseeti. Siitu hulaa banaa dhiisaa oola guyyaroo cufaa waan hulaa tana gizee gabbaatu hulaa tana cufii hulaa tana cufii qulfiin si argeerti cufi jeemaa si dhaamaa si biraa dhaamee si biraa deemaa oola si banaa dhiise if gaafadhu. Yoo banaa taateef yoo cufaa taateef maallaqni miila qabaa ifiif deemaa yoo namni itti hin dhufin. Hulaan banaa taanaan hattuun fuute gaa ooyiruu namaati. Kanaaf anumarra dhiibda. Haadha Maamad dhiisi si yaadin itti tanaa qabdi itti naa dhiiseeti. Jettee maaliin godha gaa amma ishee maallaqnummaa warraa anarraa haa ergamu. Hin beeku dubbii akkanaati. Dubbii jalloo akkanaa hin beeku. Hello. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana gaaddisa. Mana hin jiru mana hin jiru dimaashin mana jira. Ee iddoo hojii sana hin jira. Yalla nageetti okay tamam. Ee isuma mana jira. Dalaga kaatee? Dalagattiin deema. Mucaa sana dhufu jiraate. Hayyee. Ati gidee inni ol seene akka nama gabboo jee. Hayyee. An dalagaan jiraan jeeni. Hayyee. Ani immoo dhokodheetiin isa eegaa. Hayyee. Waan ijoo laalla. Hayyee hayyee. Akkas. Eegidee inni dhufe ati gabbaata. Hayyee. Ani immoo dhokodhee taa'ee eegaa. Tamam hayyee hayyee. Tole. Aris. Tole. Anaa dhiisatti naa dhiisi. Ana dura ishee ala jirtaa isaa? Ee laala kana keessaa jira. Aya. Aya. Seeni seeni taa'i niin dhufaa laataa keessaan jira wayin godhu jira. Ayya. Niin dhufaa taa'i dimash. Arraan tanaan kun milkaa'e gisee hunda mormu duubatti dhufa. Aboo nasiiba qabu dalagummaan tiyyaa tana taati boo amma achitti hin deebi'u. Hattu biroo. Hattu biroo. Hatiitu illaahu. Haadha Mahammad. Haadha Mahammad. Haadha Mahammad. Haadha Mahammad. Ilma nama ajjeesin maali? Maali? Kunoo kana. Hattu biroo. Ammatti qabdeen. Mee dhiisi, mee dhiisi. Haa inni keenya nu gahanii nurraa dhiisi. Gaddaafalu. Hattu hattu biroo. Dhiisi nurraa. Hai. Dhiisi dhiisi. Illaa ani. Dhiisi dhiisi. Miskiina jeetiin Dhiisi. liqeessee fi maallaqa hatte.